Yo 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 bra bum yo. Hashoo harka fuunee akkamiin qabdanii jirtanii jaalattoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo kan yuutuubii Diimaan Kush hordofta yo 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 ba. So kanaafuu akkuma beekamu jechaadha har'a bakki ta'e nutti argamaa jiru. Yaa kaameraa karaa nama eeja oole hey. Deebisee ammaa asiin karaa natti jechaadha. So kanaafuu jechaadha har'a bootee nutti argamu booktee Jawar naan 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 Haaji Jawar Haaji Jawaaritti dhufan jirra jechaadha. Qabsoo keenya itti cimsiifachuuf jechaadha. Jarattii mataa gadi qabsiifachuuf dubbiin dubbii xiiqii. So kanaafuu jechaadha akkuma beekamu gaaffii deebiin kenna kan nama tapha sammuu soo jechuudha gaaffii deebii osoo hin ta'in jechaadha. So gaafoodhaan adda addaa haga gaaffii 4 5 jechaadha. Paartoo kanaafuu jechaadha har'a guyyaa guutuu nu daawwadhaa viidiyoon kun akka isinitti tolu abdii guddaa qaba. Yoo dandeenye immoo Haaji Jawaarii nu deemneetiin jechaadha har'a inni poolitikaa bichaa deema garuu mee gaaffii xiqqoo nama kolfisiistu nama yoo sii gaafanne illee jechaadha rakkoo hin qabu jedhee waan of keessatti uumee jiruuf jechaadha. So saniifillee isaafillee ni gaafannaa. Kanaafuu amma akka nu hordoftan isinin jedha turtii keenya nu waliin godha. Mee maqaan keenya daawwattoota keenya maqaan kee hime? Maqaa kiyya maal beektaa? Tu maal? Ani hin beekaa uummata himi. Namartuu hin beeka maqaa kiyya sheek. Himi. Hin beekaa martuu. Himi. Ishii Bafeeroo jedhama maqaan kiyya. Maqaan keessan eenyu jedhama walaaf? Fatiyaa. Ayyee Fuwaadiin jedhama. Kiyya Firoo. Maqaan kee? Firoo. Ahmad Abduu jedhama. Dooktar Maamulee. Dooktar Maamulee. Atoo. Baala Darraa Roobe. Ogaan eenyu jedhamta ogaan? Numeer Abdul Jabbar. Mahbuubaa. Atoo. Imaan. Imaan jedhamta. Ani maqaan kiyya Amiin Oromiyaa jedhama. Peejii Oro Show irraa dhufe. Akkasuma peejii Oro Show dhaquudhaan subscribe godhuun dagatina. Maqaa Giiman gang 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 ginillee subscribe godha. Maqaan kiyya Amiin Oromiyaa jedhama. So maqaan isaa Amiin Oromiyaa jedhama jechaadha. Yuutuubiin isaa immoo Oro Show jedhama jechaadha. Wantoota adda addaa gadhiisa saniif achuma deemtanii subscribe gootanii amma gaaffii deebii isa gaafadha. So gaaffii deebii kiyya kanaaf akkami? Qophiidha? Yaa dirqama mima. Gaaffii ishee gaafadha shanan keessaa gaaffiin dhumaa Amaariffaanii 4 garuu Oromiffaanii ka Amaariffaa san waanuman jedhu gizee kun irra deebitee ittiin birrii 5 sii kenna akkami? Qabdiin hin jiru. Qabdii wayitu hin jiru sii kenna garuu kaameraan argu sii kenna. Ayyee. So gaaffiin awwalaa ka Oromiffaatii qaamaan keetirraa booteen ati seeraan jaalattu qaamaan kee kanarraa jechaadha eessa? Ija. Maaliif? Agartuu ijaa waan ta'eef. Mee qaama hankeetirraa jechaadha booteen ati jaalattu eessa? Qaama keenya akka hin jaaladha. Yaa booteen ati seeraan jaalattu jecha eessa? Ayyee ani qoman jaaladha. Qomaan kee jaalatta jecha. Yoo mastawaatii yookaan immoo billee waan jedhamu jechaadha. Wanta namni martuu wanta ala bahuuf deemu of laalaa baami. Ati wanni ati fokus gootee qaamaan kee guutuu irraa of laaltu eessa bira of tottolchitee baatame? Mataa miti. Qaama kiyya marayyuu laala kaawwata. Bakka hin laalte yaa tokko garuu wanni ati seeraan itti gootu maali? Fuula kiyyaa. Maaliin? Like meekaappii yoo meekaappii qabaadhe jechuudha. Meekaappii kiyya sirraa'ee sirraa'uu baay'ee isaa laalladhee ba'a. Atoo isheen Qaama kiyya guutuu. Qaama ilaali qaama asuma hime asuma qaama keessan guutuu keessa jechaadha mastawaatiidhaan. Achi booda achi Ija kiyya ija kiyya. Maalidha? Hedduu waan hin jaalladhuuf. Ayyeeshi jechaadha jiru teessan tana keessatti haadhaaf abbaa teessan malee namni isin waan haa godhatanii galateeffachuu barbaaddan eenyu? Jawaar Mohammed. Ayyeeshi galatooma. Ishi. Isoo qaamaan keenya keessaa jechaadha. Wanni naa jijjiiramuu qaba isoo isinii jijjiirama jedhanii. Wanni ati qaamaan keetirraa jibbitu maali jechuu barbaaddatanii? Ani qaama kiyya hin jibbu awwala. Itti yeroo itti aansu dammoo osoo naa jijjiiramu maal jijjiira beektaa? Saalbaatiyoo kana. Gara Zaraa. Galata hin qabuumi? Galata hin qabu. Isa jijjiira. Amma gaafii kana birrii 5tti dhufa. Gaafii kana yoo waanuma isin jedha Amaariffaanii garuu rakkoo hin qabu. Waanuma Amaariffaan jedhe san gizee 10 irra jettee naan deebitee birrii 5 sii kenna. Atillee adda argattee naan birrii 5 siillee sii kenna jecha. Isin lamaan argattee naan birrii 10 sii kenna jecha. Tasuma ammate? Ayyee. Atoo? Ee. Sirraa jammara. Nubee irraa jammara. Seeraan naa laalaa kaameraa. Babag beet bagga baa gizee 10 jedhe. Ash suuteedhaa mire? Aa babag beet bagga baa babag beet bagga baa akkasii jettee. Eenyu laakaa gizee 10 san? Ani si laakkaa hima jedhe. Babag beet bagga baa babag beet bagga baa babag beet bagga baa 3 mi? Dhaabaa dhaabaa ammaan ta'u babak beet bakka babak beet bakka taa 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 taa. Kana jarruu hin dandeettu. Haali. Hin danda'u lakki. Natti hafu birrii 5. Mee mokkori rakkoon qabu. Gaaffii biraa na jijjiiri. Kanuma mokkori. Yookaan bilbilaan gaafadhu. Eshi akka sanitti yaadi. Maamulee. Babak beet bakka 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 babak. Yaa yaa hin arganne hin arganne kinoo hin arganne wallaahi billaahi 9 irra dhaabde 8 irra dhaabde babak beet aa jettee hin dhaabde irraa shuutee dheeraa acha irraa shuutee dheera akkanuma akkanatti gaafa. Ila la babak ani kee babak beet bakka abbaa gijee horannaa jedhi isin jedhe seeraa olnaa kaasi isin jecha. Babak beet bakka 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 babak beet bakka. Yaa wallaahi si kenna si bicha argatte wanti nesh wanti noo waqa wallaahi billa argattee jira. Birrii 5 na biraa qabda qoy si kenna. Kaameraa fuuti. Wallaahi billa kaameraa fokkan hoo naa qabi hoo naa qabi. Na dhoggate anaa fuudhedha. Fuudhi. Agena. Wallaahi billa qalli rakkasin jiru. Yeroo. Ifaajee argatte. Wallaahi billa. Ani gimmash arganne. Birrii 5 ta'een kaale kaseen jechaadha. Kunoo maamulee. Yoo garaas nyaatiin gara fudhadhu. Hoo wallaahi billa fudhadhu. Ati haadha abbaan kee malee namni kun waa naa godhe jettee namni ati galateeffachuu barbaaddu. Jiruu tantee tana irratti eenyuni? Awoo akka hin fixu. Tokko. Yookaan namni sun silaalaa waan ta'eef asumaan galateeffattaa leecha. Waan baay'ee taateef keessaa waamuu hin danda'u. Nama tokko baay'aamuun dirqama keeti. Abboo bafeeroo waan lama nan diddu wallaahi. Wallaahi takka kaawulaa si deebiseera. Takka natti hima. Kaawulaa si deebiseera. Ilaali hiriyyaa ta'uu hin danda'a yookaan abbeeraa ta'uu hin danda'a eessuman ta'a haadha abbaan kee waan hin ta'in alatti namni waa si godhan jiru. Gaaffii ulfaata abboo nama baay'ee waan taateef coominaan kana hin deebisu. Hizilele. Wallaahi billaahi. Hayyee ishii maraanuu jechaadha. Namni sun yookaan abbaan of beekaa waa jechuun ni barbaada. Maal jedhaan beektaa jira galatoo walumaa galatti yeroo jechuun marti isaaniitu waan ani hin beekne illee kanaa godhan waan ani beeku illee kanaa godhan galatoomaadhaan onnee kiyyarraa laphee kiyyarraa. Eshi kana gaaffii shanii sana gaafa dhoomu kaamaaree faasan birrii 5 hin fudhatu gitee kudha warra qabdeetiin hin jette homaa. Eshi daawwattoota hin kanaaf mee wanni ati dabarsuu barbaadu maal? Wanni jechuu barbaadu mucaa kana jabeessaa wal jabeessaa Oromoon bakka jirtanii wal jabeessaa. Bakka diimaa san qubaan tuqaa. Sheerii gataa. Bakka jirtanii marti keessanii Oromoo wal jajjabeessaa wal qarqaaraa wal bira haa dhaabannu ittiin kafaltanii qubaan tuquu bu'aa takka wanni isin baaftan hin jiru wal qarqaaraa jedha bakka. Wallaahi. Eshi lamaffaa qaamaan keetirraa isoo wanni jijjiiramu jiraate wanni kun haa jijjiiramuttu eessa? Qaama kiyyarraa moo? Yaa booteen ati jibbitu wayii eessa? Bakki qaama kiyyarraa bakka hin jibbu hin jiru. Hin jiru garuu wanni xiqqoo si si godhe wayii hin jiru. Wanni xiqqoo na godhe moo? Isin maanta si qayyaramtu maali? Maal si yeroo bannaatan? Kottee haa jiru bakka kottee tana bakka yeroo baay'ee daftee daftee boobaate bareeda. Isa achirra fees taatee chaa? Achirra fees taatee bakka asuma teettee bareeda. Firmaa deemiitiin daayirektii gaafa dhuka saayitar baate firmaan iseen. Wayita karaa mana karaa alaa baatu namni martuu daawwitee yookaan mastawaatiin ilaaltami. Atis akkasumas ni ilaalladha. Anis ni ilaalladha. Wayita kana ilaallattu jechaadha. Qaamaan keenya keessa booteen ati seeraan of tottolchitee baatu eessa? Fuula kiyya. Fuulaan kee eessa? Rifeensa. Ay mee tokko yoonatti tokko seeraan bakka wanni ati ilaaltu. Walumaa wanti ilma dhiiraarraa eegamu areeda isaati. Ayyee. Inni tottolfatee bahu rifeensa isaati. Akkuma beekamu fuula ofii tolfata gara qophii deemee jechuudha. Birrii 5 fudhatta yoo gisee 10 irra jette seeraan. Malee. Babak beet bakka abbaa jedhamee gisee 10. 5 jette. Anas hin jala babak beet bakka abbaa gisee 10 jedhe. Babak beet bakka abbaa babak beet bakka abbaa babak beet bakka abbaa babak beet gabbaa gabbaa. Hin argan gaafii gisee 4 bichaa jedhee 4 qabamee jira. Isin lamaanuu daawwitii afoo jirtan jennu yookaan mastawaatii jechaadha. Namni tokko wanta manaa gadi ba'u isoo of hin laalin hin ba'u miti. Ati wanta mana daawwitii san laallattu jecha of laaltu. Fookasii gooteetiin wanni ati seeraan laaltu maali? Maal laala sin? Qaamaan keetirraa amma Mataan kee ilaalu yaa maal maal ofirraa seeraan zanaattee baatame maal kee ilaallattee baata? Daawwitee san focus godhee ilaala. Xurii yoo Fuulaan qabaate. keetirraa maal maal laalta yookaan ijaan keetti laalta yookaan fuula maal laalta? Qoshaashaa laala qulqullina qaama kiyyaa. Kamirraa? Fuularraa. Fuularraa. Maaltu narra jira? Meekaappii ilaalaa. Eessarraa mee eessarraa eessarraa? Meekaappiin eessatti hidhatee maal jedhee ilaala? Fuularraa jecha. Atoo? Ani ijaa funyaan kiyya laalladha isa baadhe. Fuularraa yoo ta'e. Fuularraa yoo ta'e ijaa fi? Ijaa fi? Funyaan kiyya. Ahaa ijaa funyaan laalta. Maaliif? Akkasuma. Akkasuma isin beekaa ani gara kiyyaan jechaadha. Namoonni baay'een akka isin beeku abdii guddaa qaba. So har'a wanni isin argamtanii asitti maaliif? Wanni har'a nuti argamnee fi waan biyya keenya irratti nuti qabsoo haga ammaa gaggeessine keessatti milkoofne jennee yaadnee turre mootummaan amma jiru ammoo qabsoo keenya duubatti deebisuuf halkanii guyyaatti dalagaa akka jiru irratti beene bakka dhaabne irraa qabsoo duratti itti fufuuf as dhufne. Akkas taatu bareeda akkasumas simannaa Haaji Jawaari godhuuf jecha. Simannaa Jawaariif simannaa guddaa baga rabbiin lubbuu isaa nu baase amma booda achillee dabarsinee alagaatti hin kenninu baay'ee gammachuun isa simanna baga rabbii isa nu baraare. Haadhaaf abbaan kee malee jechaadha. Namni ani bootee kana waa naa godhe jettee galateeffachuu barbaaddu eenyuun haadhaaf abbaan kee waan hin ta'in alatti. Rabbi asin jedhu re jechuun namoota. Rabbiin immoo namni martuun galateeffata garuu ati rabbiin alatti rabbii gaditti haadhaaf abbaan keetiimi. Haadhaaf abbaan kee gaditti immoo namni kun waa naa godhee jira naa bakka namni isatti eenyuun. Obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya. Maaliif maal si godhe? Jechuun waa hedduu naa godhe jechuun waa hedduu naa godhe jechuun waan dhuunfaati sun. Yookaan viidiyoo kana ilaalaa raasuma mee obboleessa keetiin maal jechuun ni barbaada? Obboleessa kiyya bataam itti si jaaladhaa si as dassataa si amalaggataa kun haasaa keeti. Jechuun afaan Oromoo qulqulluudhaan jechaadha. Obboleessa kiyya baay'ee si galatoonfadha. Kabajaa fi jaalala si qaba dabarsee fi jira kunoo. Qaamaan keetirraa jechaadha. Booteen ati seeraan jaalatu eessa bira? Qaama kiyyarra bakka jaaladhu. Bakka jaalatu san. Yoo oh my god በጣም ይከብዳል ገሩ ባዬ ነው ulfaata ምን ልበል በእናታችሁ Asitti hoo? Qaama kiyyarra bakka jaaladhu hidhii kiyya. Hidhiyaan kee jaalata qaama keetirra? Ayyee ishii imana too? Sammuu tiyya. Qaamarraa tokko sammuunis. Sammuun kee jaalata? Jiruu tante tanarraa jecha warra haadhaaf abbaan kee osoo hin ta'in jechaadha eenyuun galateeffachuu barbaadda eenyuun wanni kun naa godhe jetteetiin jechaadha waan haadhaaf abbaan kee hin ta'in eenyuun galateeffachuu barbaadda. Rabbi. Rabbi immoo namni martuun galateeffata rabbii gaditti si jecha barbaadde. Rabbi gaditti yoo ta'e haadhaaf abbaa kiyyaa jalaa gaditti ammoo eenyuun galateeffadha. Namni waa si godhe hin jiru jiruu tante keessa haadhaaf abbaan kee malee. Haadha abbaa kiyyaa malee namni waa naa godhe anaa fi saba kiyyaaf illee kaana Jawaariin sirriitti hin galateeffadha. Jawaariin maaliif saba keeffata? Sababa uummata Oromootiif qabsaa'ee fi mirga uummata Oromootiif dhaabateef. Qaamaan kee kanarraa booteen ati jaalattu eessame? Qaama kee kana jaaladha bakka hundaa jaaladha. Bakka hundarraa amma keessattuu eessa? Keessattuu meeshaa kiyya jaaladha. Meeshaa kiyya jaalatta? Ayyeeji qaamaan keetirraa immoo jechaadha booteen ati si jijjiiramuu danda'e jechaadha na haa jijjiiramu eessa? Hin jiru hin jiru hin jiru. Booteen ati xiqqoo qirriitti seera hin jiru? Hin jiru. Homaa? Jiruu tante tanarraa haadhaaf abbaan kee waan hin ta'in namni waa naa godhe haadhaaf abbaan kee waan hin ta'in galateeffachuu barbaaddu eenyuun? Hiriyaa kiyya. Hiriyaan kee kam? Dirqama pirivaatii asirratti baasuu waan hin qabneef hiriyaa kiyya ka jaaladhu. Yaa hiriyaan kee ka jaalattu waa naa godhe namni waa sii godhe jiruu tante keessa. Dhiiraa ka dubartiiti miti ka dhiiraa. Asumaan galateeffachuu akka barbaadduuf eenyu eenyu? As keessa ni jirti. Abbaan of beekaa. Ayi maqaa isaa himi. Yookaan viidiyoo kana ilaalaa waan jiruuf. Best bakka hiriyaa kiyya besti inni abbaan of beeka waan ta'eef hiriyaa kiyya ka sirriitti jaaladhu. Ee of himi. Baay'eedha. Laala jechaan hiriyyummaa osoo hin ta'in jecha yookaan abbeeraan kee yookaan adaadaa san ta'e yookaan wanna tokko si galee namni si bakka bu'e hiriyaa caala jiraachuu danda'a. Eenyu jechuu barbaadeetini. Okay laayifii qara tare keessatti illee. Maaree laayifii dhalattaa kana geetterraa eenyu. Namni ani galateeffachuu barbaadu. Tasfaayee Mangistee namni hin beekne hin jiru. Tasfaayee Mangistee? Yaa. Eenyu ni Tasfaayee Mangistee maali? Like abbaa kiyya lammaffaa abbaa kiyya hojii kan duraan bira dalagu jecha. So asumaan mee maal jechuun ni barbaadde isaan? Wanni an jedhu moo wanni an jedhuun hin jiru isaaf jechaan jechoonni natti dhiphatanii nan ga'anii kanaafiyyuu baabaayidhaan daadaa kiyyaa si jaaladhaa bichaadhaan baqataa. Akkasi Tasfaayee akkas jaalatu asumaan si ibsaa jira. Qaamaan keetiraa booteen ati seeraan jaalattu eessa? Ka seeraan seerri heeraan jechuu barbaadeeti. Yaa ka seeraan das jedhee jaalatu ee baay'ees. Ija kiyya. Ija kan kee jecha. Atoo? Ani nyaara kiyyan jaaladha. Ha? Nyaara kiyyan jaaladha. Nyaara kan kee moo? Wallaahi billa. Wallaahi hin jaaladha. Areen illee akkuma jiru. Ayyee qaamaan keetiraa booteen ati jijjiirachuu barbaaddu eessa? Aboo bakka martuu hin barbaadu waan akka jijjiiramu hin barbaadu. Homaa booteen maan takkallee. Tana hin sidida. Sidida tana. Boota takka iyyuu hin barbaadu. Eshi. Babag beet bagga abbaa dhigisee fudhamne. Bag beet bagga abbaa babag beet bagga abbaa babag beet bagga. Ah, eshi atoo ati dhabdeen. Afaan Oromootiin si jijjiira. Laala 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 qoy qoy qoy. Naan iman laal. Babag beet bagga abbaa. Bag beet bagga abbaa babag beet bagga abbaa babag beet bagga abbaa babag beet bagga abbaa mana hoolaa hoolaa seene mana hoolaa hoolaa seene. Qaama hanki kanarraa jechaadha. Isoo qayyaramee na haa qayyaramu booteen kun jettu eessa? Qaama kiyya akka qayyaramu fedhu. Ay isoo osoodha bara osoo mee qaamaan keetira wanni xiqqoo si yookaan si dabbare si jibbisiisee jira. Aboo lukaa kana sanarraa qayyarame malee na dheerate xiqqoo. Si dheerate? Qaamaan keenya keessa booteen ati seeraan jaalattu eessa? Booteen ani seeraan jaaladhu moo? Aboon qaama kiyya maraan jaaladha si. In jaalatta martuu? Kan kee? Ani seera dhabee aboo qoma kanarra jaaladha. Qomarra jaalatta? Banni qaba malee. Eegara gaafii lammaffaa. Ishi qaamaan keetirraa isoo namaa jijjiiran jedhanii wanni ati jijjiirachuu barbaaddu qaamaan keetirraa jibbitee isoo naa jijjiirametti eessa? Gaafii baay'ee ulfaatu. Kana akka birrii shan qabu sun? Laa. Afaan gadi qabi. Jijjiirachuu isoo barbaade moo? Qaamaan keetirraa maal akka si qayyaruu barbaadde? Borcii borcii. Borciidha? Isaa qannasuudha kun. Kabraa kan nama ispoortii dalagee hin jiraami. Isoo naa kennanii bareeda naa jijjiira. Akkasii wanni qirtsii uumamu qabu sana. Yaa yaa. Ayiba ta'anaa. Atoo. Tilaqu kiyya osoo qayyaradhee disne. Shaami moo? Meeshaa moo? Si guddate moo si xiqqaate? Ani funyaan kiyya osoo jijjiiradhee. Funyaan kiyya dhugaanuu jijjiirachuu qabda. Opereeshinii hin gootu ree? Hin godha abshir. Eessi gara gaafii sadaffaa. Gaafiin kun qallaaliidha. Kara gaafii sadaffaa. Mastawaatii yookaan immoo bilillee jedhamu jechaadha. Oota asii gadi baatu bilillee yookaan mastawaatiidhaan of ilaaltee baataami. Mastawaatii afoo oota dhaabattu qaaman kee of tottolchu jechaadha. Eessarra fokas gooteetiniin qaaman kee ilaaltee of tottolchitee baata. Rifeensaa fi fuula bakka. Areera tiyyaa. Bakka meeqa mataa artee taate waliigalatti natti himi tokko. Akkasitti hima ishee rifeensa kee sirreeffadha. Rifeensaan kee sirreeffadha. Yaa. Wanna murcaalee isa laalta? Isa laalee. Akkas taanaan ishee amma gaafii kana afuraffaa jechaadha. Gaafiin kee afuraffaan haadhaaf abbaa keessan malee namni isin galateeffachuu barbaaddan eenyuni? Jechuun fira kiyya malee haadhaaf abbaa malee. Firriin jira haadhaaf abbaa malee. Adaadaati. Maaliif? Baay'ee jaaladhaan jechuun like nama family keessa support godhu hin jiraami yaada kee waan maraaniyyuu nama support godhu. So she make me feel love. Ishi mee adaadaa tan ittiin asumaan galateeffadhu mee. Wallahi baay'ee si jaaladha. Baay'ee si kabajaa, baay'ee si jaaladha. Nagaa naa turii waggaa 100 naa jiraadhu. Atoo ishii. Lubbuti. Ati immoo qaama bar lubbuu tan waan ati jaallattu si gaafataa jiru amma. Waan isin jala eenyuun galateeffattaa? Haadhaaf abbaan kee malee isin jedhe sirraa himita. Maaliif? Baqa waan isin na cinaa dhaabbattee natti amanteef jecha. Asumaanuu obboleettiin keeti yaa. Okay, big sister, big love. I love you so much. Bagga bagga baadhi gisee kodhan jettee naanni birisha si kennaa caama. Babag beet bagga abbaa. Takka jedhi. Dhaabaatiin hin haasa'uu dhaabadhu dhaabaa haasa'uu hin dandeettu. Babag beet bagga abbaa babag beet bagga abbaa babag beet bagga akkasitti jetta. Yoo sirri jette jedhame illee. Ati anas si kenna gansaba miti ati gisee kodhan naa jedhi birisha hin ta'e fudhadhu. በበግ ቤት በግ ገባ፣ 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 በበግ ቤት በግ ገባ። Fedhi birrii kudhan. Kudhan iyyuu. 9 9 jedhe dhaga'uu qaba firoon. Qoy qoy qoy. Firoon dhaga'uu qaba hin dhageenyemi irra deebiseet. Amma dhufe. Seera kun ilaala walayyuu kun. Jechaadha qaama hankeetirraa mee wanni ati jaalatu maa inni firoo? Hiriiraan jaalata? Sababaan maali? Waan jaaladhuuf. Waan isii jaalladhu. Eeshi osii dubbisaa qoy ishii lafi. Sababaan maali? Sababni moo? Sababaan waan jaaladhuuf. Wayita manaa baatu jechaadha. Birillee yookaan immoo mastawaatii wanna jedhamu san jechaadha. Wayita of ilaaltu. Qaaman keessa ammaarra fokas gooteetiin hin kaseera of ilaaltu. Jechuun gaafii kee kanaa godhi wayita daawwitii ilaalladhu. Ee wayita manaa ba'uuf deemtu amma daawwitii ilaallatami. Wayita daawwitii ilaallatu kana jecha funyaan kee ilaaltamoo ija kee ilaaltamoo kamii mee ka seeraan of tolchitee baatu. Fuula kiyya sirriitti tolfadhee ba'a mala guutumatti jechaadha. Yaa guutumatti immoo akkasii keessaa kaminni ka irra fokas gooteetiin hin gada wanni godhatu. Sirriitti garuu mataa sirreeffadhee ba'a. Daawwattoota keenyaa maal jechuu barbaadame? Daawwattoonni hedduu isin jala adda subscribe hin dagatina akkasuma Oro Show illee peejii kiyya subscribe gochuu hin dagatina. Har'a jawwee pirezidantii keenya bara 2020 jabeeffadhaa namni amma jabeeffachuu qabdan nama lama. Jawaar Mohammad bakka Jawaar Mohammad hin jirretti ana jabeeffachuu qabdan. Maaliif? Lafaa dhufa jirra lafaa cufa jirra. So already jechaadha yuutuubara saniifuu jechaadha deema peejii isaa subscribe godhaa Oro Show wantoota adda addaa amma booda immoo wanna baay'ee wajjin hojjenne innee mari'annee marii kenna finnee jirra. So saniifuu so deemtanii peejii isaa kana subscribe tasuma gootanii kabajaan isin gaafannaa jechuudha Oro Show. Linkii jala isinii kaayaa bakka koomentii isin jala jechaadha ka Oro Show. So kaniifuu deemaatiin subscribe godhaa awwalallee beeseera. Subscribe subscribe. Dangerous people. Maratoo fudhadhu. Daawwattoota keenyaaf waan isin ibsuu barbaaddan maali? Yaa, okay, waan keessan irratti jabaadhaa, comment godhaa, subscribe, like godhaa. Deemtanii guyyaa waan namaa godha qofa like like hin godhina, wal guddisaa, wal jabeessaa. So, peace. Haa ta'u. Yaa akkuma isin jette share, like, subscribe and comment and read support nu godha. Subscribe baay'ee barbaanna. Ingilaandi dhalatee maayii bira du'ee. Eenyu Ingilizii jala? Ingilizenya. Mata wala dabbataa gareetta kun. Itoophiyaa du'ee jechuu barbaanneet okay. So we love you guys. So, Thank you. Chaayinaa haaraa YouTube banuuf deemna. Don't forget subscribe, share, share godhaa. Oh, shifeer shifeer nuuf Bakka ishii deema. Ishii mee daawwattoota keenyaaf maal jechuu barbaadame? Daawwattoonni keenya akkuma beekamu nuti wantoonni anama fakkeenyaaf sa'aatii 6tti hirribaa ka'e. Akka gaafa Jawaar Jarmanii dhufe jedhaniitti takkaa rafee hin beeku sii galee sa'a 6 ka'ee sa'aatii 4 akkana deemee dhufe wanta hin dhufeef ammoo Oromummaa kiyya mul'isuudhaaf ani maal akka ta'e of beeksisuuf sii galee naafxanyoota diinota ija keenya jaamsuudhaaf deemu Jawaar keenya bira dhaabachuu fi nuti akkuma beekamu Oromoon nama ammachuu beeka nama ofirraa qabu hin beeku diina keenyallee ammannee amala keenyaan itti mul'ifnee tasgabbiidhaan akkuma Jawaar jedhe tarsiimoodhaan deemnee diina keenyallee tuquudhaan osoo hin ta'in seera keenyaan tasgabbiidhaan ofirraa geggeessuudha. Ayyoo Oromoon wal hammachuu beeka erga jettee jechaadha. Koon amma dhufaame. Koon amma. So ishii galatoomi biroo kiyya wallahi. Saniifuu jechaadha. Asuma mee daawwattoota keenya maal jechuu barbaaddeetiin nama? Daawwattoota keenyaa wanni nu jennuun wanni nu har'a yeroo awwaalaaf asitti argamne daadaa bira dhufne. Daadaa laaluu dhufne, daadaa deeggaruu dhufne, jaalala isaaf qabnu ibsuufii dhufne. So qeerroon Oromoo, qeerroon Jarmanii jirtan keessattuu magaalaa Jarmanii Nuumbarg, Firaanfurt walumaa galatti ol. So tokko taanee tokkummaadhaan ni falmannaa. Ati xiqqoo narraa achi garsiisi. Ayyee. Biyyallee ni muranna. Wallaahi wallaahi. Ani gimmash argan. Yoo garaas nyaatiin gara fudhadhu. Oo wallaahi billa fudhadhu. Mee daawwattoota kennaaf maal jechuu barbaaddan? Daawwattootaaf kabajamtoota teennaa laayikii fi sabskiraayib godhaa fi uummata kana jajjabeessa. Yoo isinitti tolellee sheer illee godhaa. Atoo maal jetta Dr. Mamulee? Peejii kana jabeessaa guddifadhaa, wayita isaan waa balleessan gorfadhaa, wayita isaan waa tolchan jajjabeeffadhaa, laaluun isinitti haa baratu. Bakka isinitti haa baratu jedha. Wallahi galatooma, ulfaadhaa, guyyaa guyyaa gaarii fi halkan halkan gaarii isin haa ta'u. Laala. Yo! Yoo shamara fuuna kennaa dhugdanii jirtanii jechatanii jechaadha, gaaf deebii kennallee akkuma argitan dhumatee jira. So amma ka waraabaa jechaadha, kan gaaf deebii sana sun ta'in guyyaa biraati jechaadha. Maaliif guyyaan sun isuma deemaa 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 ofii gaafii kana osoo gaafataa jiru nutti tola, kanaa'ee guyyaa lamaa kun osoo bariin argin halkan arganii. So saniifuu gaaf deebiin amma hojjedhe kun akka isin tole abdii guddaa qabaachaadha. Kanumarraan immoo jechaadha, warra isin barbaadu hin banne, namni baay'een immoo koomentii jalatti karaa keessaatiin dhuftanii, karaa Instagramaatiin dhuftanii na gaggaafataa turtanii jechaadha. Maaliif badee viidiyoo kee ganduu dhiisii homa homa jedhaa turtanii jechaadha. Haaluma qilleensaatiin fi wantoota garaagaraatiin busy ta'eetiin yookaan yeroo waan dhabnee jiruu fi nu uffachaa jechaatiin jechaadha. Ammaaf garuu viidiyoon kun akka isinitti tole abdii guddaa qaba. Kanaafuu ammaa booda immoo torbaan torbaan hin isinii dhiisaa, waan xiqqoo hafee san gooneetiin jechaadha. Kara hojii keenya deebinaa malee hojii keenya hin dhaabne isinii torbaadeetiniin. So kun warra na yaadaniif deebi'ee jira. Asumaan galatoomaa waan na yaadaniif jechaadha. Yaada keessan isin hundi keessanuu jechaadha. Viidiyoo kan namni laatan hundi keessaniyyuu koomentii ani uummata gaafa dhisan argitanii ilaaltanii jechaadha. Ati qaamaan keetara maal akka jaallattu yookaan immoo maal akka jibbitu, eenyuun akka galateeffachuu barbaadu, ammallee kamiin jedhamu, eenyuun akka galateeffachuu barbaadu kan jedhe sanii jechaadha, deebii naa deebisaa koomentii irratti jechaadha. Deebii waan gaafii gaafachuu barbaadanillee gaafii koomentii irratti gaafachuu hin dandeettanii, viidiyoo tokkoon dhufeetiin deebii keessan isin deebisa jechaadha. So kanaafuu galatooma, ulfaadhaa, turtii turtii gaarii fi halkan halkan gaarii isin jechaatiin jechaadha. Aboo isin haa tolu isin jechaa, baqa amma deemaa rafa. All set. Woo, woo.